obsa. Gaddaaf gammachuu isitaan obsa. Gaddaaf gammachuu isitaan obsa. Qabbaan of tuutoo xiyya gaaddisa. Hiikamteen baatu onneetu keessa. Hiikamteen baatu onneetu keessa. Fakkaatu hojii bakka. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam nagaa jirra jirtu isiniin jechaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya. Arraan tana maaliif akkanatti fataa jettee asitti argamtaa jechuun keessanis hafa hin qabu. Bakki jirru safarri kun eessa yoo naan jettan safara bareedduu qashtii intala Oromtittii Arsiiti. Eenyu yoo naan jettan namni sun egaa isin iyyuu maqaa isaa yoo barbaaddan Roozaa asitti onoo gandasittiin argama akkana fataa jee maali namni hundinuu namni nama akka Roozaa kana argachuudhaaf namoota ni hawwa anis niin hawwa jechuudha argachuudhaaf garuu hawwina kana egaa akkanumatti taanii hawwu osoo hin taane yoo inni qaamaan bira dhaqee anilleen carraa kiyya mokkoradhee jeetiin arraan tana asitti argamee jira. Akkaan milkaa'u gaa dhibbarraa dhibba dhibbarraa 1 miliyoona abdiin qaba akkaan milkaa'u. Garaalleen bucbucni jechuutti hin jiru dhugaa dhugaa dubbachuudhaaf. Amma namni tokko tokko beekta amma isaa jadiidin safaaxinii faana nyaatan. Wallahi safaatutti hin jiru naarraa dhugaadha. Naarraa dhugaa. Sirballee hin beeku. Natti illee kokkoflinaadha. Arra Roozaa yaameetiin bakka siiresiin ta'a qo'ee amma xiqqishamee akkamittiin jaani dhaabbadhee Roozaa bareedduu qashtii dubartii babbareedduu tana namootu numa hawwaa beektaa garuu hunda keessa anaatiitu siif tahaa siif tahan juun siif hin tahan juuni anaa si jaalataa na jaaladhu wal fuuna arrumaan tana jaalamatti je qeebali boruma wal fuunaa hin taane kanallee hin jiru isa kana miti. Yeroo akkamitti hin jaanii. Hundaafuu ammaan tana haasawaa isin dheeressuu yoo isummaan dhuftee isumaan jiirra naa dhiyaatte. Laannoo gizeen dubbii takka gizee bira gahanii namaa dhufti waa hundinuu gizee san naa dhufti yan. Amma naan dhuftu isi yaameetiin jira hanga isin dhuftu eegee Achi booda immoo waan inni kennuuf ilillii qalabatii hunda qopheeffadheetiin jira gizee isin dhufteen kennaaf. Nu faana tura. Kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya nallee akka deeggartan abdiin qaba. Namni kun nama ilmaan kiyyaa ta'u jee yaadee itti fixee halkanii guyyaa itti qaaxiraa buleetii waan kana yaadee dhufe jechuudha. Akkasii nu faana tura. Roozaan akka jaalalatti jee qeebalamtu qeebaltu abdiin qabaanii yaa rabbi qeebali yaa rabbi yaa rabbi. Garaan bucbuc nachuu eegalee amma giseen dura isinitti eegalu garaan bucbuc nan jiru garuu amma bucbuc nachuu eegalee jira. Akkasii kabajamtoota daawwattoota kiyyaan gara Roozaan dhuftu nu faana turaa isiniin jaa. Baay. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya gibbii keessaa gabbaatee jirti. Hangasuuf sirba bareedaa tokkoon affeeraa nu faana tura. Hai. Hadda maashaallah. Gurbaa fuudhu fakkaata akka. Akka poolisii be. Way Roozaa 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 akkam nagaa? Nagaan. Amata 5 naaf eegee viidiyoo. Sila dhugattu. Amata 5. Ta'a amata 5 hin geenye lakki baati 3. Lakki baati 3 miti amata 2 fi wayi. Wallahi turre bara bismillah. Hagam sila baay'ee. Maaliif viidiyoo hojii dalaguu dadhabne qoy naaf eegee? Hin beeku wallahi waliin argine maal hin Bakka amma jennu. booda maaliif beektaa namni tokko tokko gizeen ifa kana adda fagaate maal ta'a beektaa? Waan booda wal fuudhuufaa deemu waan booda walitti ida'amu waan deemuuf wal dheessamii. Sababa tokkicha kana qofa qabna amma naaf eegee adda turuu keenya Jechuun viidiyoo dhugattu wal turre jira walii wal argine jechuun ijaan. Wal ni argina, Wal ni wajji argina garuu haasofna, ammootu waan biraa. viidiyoo wajjin dalinee hin beeknu online irra wanni irra baanee Waan na hin jaallatuuf na hojii dalaguu Ammas diddee. viidiyoo wajjin dalina. Laa waan wajji daleen amma booda. Ee kana booda Waan na waliin jaallatuuf na dalina. hojii Kottu dalaguu seeni kaa. diddee. Maaliif hin seenu? Dhugaa rabbi. Shawaa wajji haasofneeti waan takka takka akkasitti ol seenna kan. Amma Haadha immoo sirri sirgina hima jedhufte. No, sirrii miti. Maashaallah sirraa bareeda sirraa bareeda jira dhugaa rabbi suufni illee sirraa bareeda akkam. Bara si cinaan bareedu hoggi kan ilaalte. Si cinaan bareedu. Hin bareedda kottu haala Hussein kottu Kana kun. daran na bareechita laala ammaa inni kun xiqqishoo yaada keessaan jira. Yaada garuu si arkinaa yaada bakka wanni takka narraa amma narraa bu'ee jira akka nama qaama dhiqatee Narraa lafatti yaatee jirti. Isheen Maaltu? akkasi cina dhaabbadde fa'a. Maaltu? Mee gaa mee mee warri nam tokko tokko ni ni hasidaa beektaa. Namni ilmi namaa kun hasidaa nama tokko tokko. Wal biraa nuun fadhanii garuu atis akkanatti cina na dhaabuu keetiif illee galatoomi. Haala rakkoo hin qabu nuti qaraayyuu walumaan dhaabbannaa jirra marra rakkoo qaba. Walumaan dhaabbannaa. Dhugaatti koo ol seeni waa nyaattee buna dhugdee deemta. Hin seenu seenu akkamas hojii dhaabbadhee har'a tana naatiitu bunaas bakka bareedaa dheenee wajjin naafeeti. Haala rakkoon hin jiru ani soomana hin qaba. Deemnee soomana qabdaa? Aftira irratti naa si gabbaasa bakka. Haala Hojii rakkoon gabbaan amma hojii gabbaaneetuma aan buna ni dhuga ati teesseetuma na laalta. Haala jedhiin maal laata silmi jaan waa dhugde yaada. Namni waa dhugu malee akkatti naasofna silaa waa dhugee si qabadhaa. Seetiin jirtu jechuun ni jiraami maqaa jarjara harta. Jarjaratti hin jiru amma. Akka biraati. Xiqqishoo fin jajjabeessu jira beektaa. Wallaahi. Gitee kaasoo kana. Dhugaatii jechuun ammaa shakkara beektaa waa buttee na fira na bira fidachuu deemita wacii nan godhi yaa obboleessa kiyya ganaadha. Hin butu. Ani hin butu. Akka haadha suufa godhatee deemtu kanatti waa butte na fakkaata garuu irraan beekne. Gammachuun qabu. Wallaahi gammachuun kee gammachuu kiyyaa. Ah, wal bar nama kanaan jiru niin dhabee jidduu tana Wallaahi. wallaahi baati meeqa keera. Baatii kee meeqa ga'e dhuguma wallaahi gammachuun kan kee gammachuu kiyyaa. Bakka akkasiin jaqa. Amma dhugaa dubbachuudhaaf amma siiras ittiin deebi'a waas ittiin barbaade akka lafa nan darbinallee abdiin qaba. Haala rakkoon hin jiru wallaahi waan danda'u ta'e takka rakkoon takka hin jiru. Amma sodaachuu eegale egaa akka reefu sanii onnee na keessaa fuute. Wallaahi sodaatiin waan sodaatte waan hundaa hin dubbadhu ishii maal maal dubbachuu barbaada jechuun waan takka hundumaa jechuudha. Hoo baafattee dubbattu wanti hundi namarraa galchu yoo sodaatanii jedhanii bakka. Serious serious. I'm serious. Sodaataan bishaan jannataan dhugee hin dhugne jette Oromooni. Dhugaadha. Kanaafuu irraa buqqaaseetti ma narraa buqqaafta. Walirraa buqqaafna achi booda rakkoon qabu. Rakkoon hin jiru. Roozaa teenya. Roozaa tiyya. Akka isin jechuu barbaade maali beektaa? Nama bareedaa akka keetii kana. Namoota hawwaa. Haaraan maal bareeda itti. Alhamdulillah garuu fokkadhullee jechuun waan kenna rabbi namaa kanne haa jedha. Kanaa siin jaa jaalalti beektaa bifa qofaa miti. Dhugaadha. Amala qabda. Sax dhugaadha. Dibaa maal jedhan jaalala dibaa qabdaati. Akka namni hundi si jaalatu rabbi wallee ibaada abbaa keetii qabda. Nama qabdalleedha. Kanaafuu anilleen gisee hedduu isin sodaadha beektaa dhalaa bareedduu tanatti haasa'uu niin qaanfadhaan. Haadha Dafee itti bismillah. himachuu Na ni guutte hadha sodaadha. takka Garuu roozaan bareeddaa arraan unaan tana jetteen beektu hadha eessaa ani baruufne. wanni jechuu sodaadhee maal beektaa isin sodaadha. Dhalaa bareedduu dhiirti beektaa itti itti haasa'uu ni sodaatti. Maaliif sodaatu? Sila dhalaa Saniifuu bareedduu bare dhalaa takka gaafa ni bareeddi jedhanii waan dhiira baay'ee qabdu itti fakkaatti garuu dhalaan No bareedduu no nama dhiira no hin qabdu. no. Sun dhalaa bareedduun bar dhalaa bareedduun nama. Akkuma nama fahamu nama waan akkasii sanitti yaadu miti. Ati amma zabuunallee hedduu hin qabdu maamila hedduu hin qabdu. Hin qabu maamila. Nama si jala deemu qabda malee haati jala deemtu hin qabdu. Kanaafuu ana malee hin qabdu jechuu danda'u qabna jechuudha booda. Kanaafuu roozaa teenya Ana malee? siin jaaladha. Dhugaa. Maa sirrii wal jaalannaa duraanillee sirrii wal jaalannaa wal kabajnaa. No, no, akkasii miti. Amma jaalatta obbolummaa na jalaan kuchiisiniitti na dhaggeessiif nima. Dhugaa dubbachuudhaaf yeroo hedduu hedduu sittiin hima jeeti. Bakka bareedinni kee kun akkaan ani beekte si dura dhaabbadhee akka har'aa kana sittiin haasofne na godhe. Kanaafuu har'aan kana Sirrii ma jirtaa jedhiin. amma bakka tanatti illee waan si godhu barbaade asitti siin godhu. Asitti siin hin malu. Waa hedduun siin kennuu barbaada. Akkanarraa jaalalatti jeta dhugaan irraa qeebaltuuf waa hedduu siin kennuu barbaada. Garuu asitti Bicaa maal taasisan? Wallaa asitti hin ta'u. Maa qalladda rabbi ishee waa magartee hin qabne. Gandi keessan kun illee samtu yoonni maraatti irraa siin jaani. Laa jechuun wanni akkasii sun hin ta'u. Kanaafuu iddoo bareedduu dheenee bakka mana bareedaa tokko tolcheetiin jira. Ichi dheeneetiin waan sapiraayisii godhu barbaada akkam jettu. Sila damma Achumatti jechuun siin jaa jechuudha. amma waan akkasii san dhiisee digaa amma qalladaa jirta qalbii irra jirta. Roozaa qalladaan jiru. Jechuun ani fakkeenyaaf waan akkana kan hin argita Mustafaa wajjin waan walitti jirru ni agarta jechuun yoo ka dhugaaf kataatu taate takka waan akkanaallee sirraa arkee hin beeku. Mustafaadhaan illee akka wal jaallataa jirru arkuu jirta kanaafuyyuu ani waan akkanaa kanammaa hin fakkaatu ka. Wal jaalatu jira. Ati maa wayi dhalaa biraa dhabde Ati jaalattee? dhalaa Ati biraa jaalattee? dhabde ee jaalladhe ni jira wal jajjaalachuu jirra suutuma suutaan jaalala na qabsiisu jira jechuun Maqaanis ni jaalata duba. Hangaan danda'utti yaaladhee bakka nama namoo'ee gaafa san booda bakka bishaan qoritti illee fajjeessu maal rakkoo qaba. Ara bismillah waan waan kee yaadu. Tokkoffaa irratti amma qaldi qaldi kun Nama qaldi. kan si jechuutu jira. Dhageessifin hima. Dhugaa Mustafaan si jaalata. Anillee sin jaaladha. Laa ati duraan waan akkana natti dubbattee hin Sitti hin beeku. dubbanne. Garuu Muktaar amma natti dubbate. Mustafaan namni hunduu na dubbate garuu ati yeroo jalqabaatiif natti dhiifama dubbanne. bakka booda dhufuudhaaf duubaan Jechuun? tokkoffaa biyya jechuun. Duuba meeqaffaa irra tokkoffaa. Duubaan dhufee tokkoffaa baheen dubbiidha wallahi. Kanaafuu Ta'us dandeette. kanaafuu amma roozaan. Qalladde Amma wallahi. wallahi dhugaa sitti hima. Dubartii hunda eegaan dhufe laaleetiin jira. Gizeen mana taa'u waa hundaan xiinxalaa beektaa ani kun nama gartee rabbi dandeettii xiinxaluu naa kenna. Alhamdulillah hin jedha. Maashaallah sirriidhe. Namaas dafee hin jibbu, namaas dafee hin jaaladhu. Dhugaa. Garuu ati if dhoorkee if dhoorkeetiin mucayyoon tana namaa jala jira. No diddi sammuun tiyya. Suma qofa naan jette maaliif dubartii hunda laalee nama ijoollee tiyyaa ta'u, nama naaf ta'u, nama ifii ta'u, maatii ta'u si qofaan arge. Karaa hundattuu durirraa hin si beeka amala qabeettii. Wallaahi ni boocha malee nama hin boochifne takkaati. Galatoom. Wallaahi dhugaati wallaahi wallaahi dhugumattuu takkaa nama si miidhu sin dhageenye nama miidhu sin dhageenye nama kan nama si jibbee watee salaam alaikum illee irraa murattu jechuun naawaa. Dhugaa. Kanaafuu jaalala beektaa rabbumaan namaa kenna. Jaalala namaatis rabbumaan namaa kenna. Kaas jaaladhu sana keessa kaas rabbuma. Dhugaa. Kanaafuu akka lafa nan darbine wallaahi anarraa antana. Maltu jaalaltiin si kan nu deemsa waa hedduun si qopheesseen. Tokkoffaa. Onnee tiyya siifin kenna. Waa hundaa'u siifin godha waan naa godhu naan jette siifin godha. Inshaallah mee akka lafa nan darbine. Laa jechuun wanni kana sirriidha jedhi kaa. Dhugaa rabbi jechuun ati jechi kan keexuu gaariima ta'ee garuu tokkoffaa jechuun jalqaba osoo waan akkana kana dubbattee waan akkana kana wajjin haasaa waan akkana kana wajjin qabaanne rakkoo hin qabu ture. Garuu ammoo tuyyuu an amma asii Mustafaa maal jecha maal jecha maqaan kiyyallee akkasillee naan hin jaanii namni namni akkanattus ilaalee bar maqaa 100 si baasaa sii galee. Kanaaf Roozaan ammallee achi argamte asii asii amma hordoftoonni kiyya fa'aa jechuun waa hedduu naan jaan. Roozaan ebaluu wajjin argamte ebaluu wajjin argamte ebaluu wajjin deemte garuu namni waan keessa beeku hin jiru. Maali nuutu anaa si beeka. Ati jechuun namnaa si barbaada malee nama hin barbaaddu. Garuu si jeeba. sirriidha, sirri- Waan namni sin juulaal jette jettee namaa tana gurra simintoodhaan cufi simintoo adaamaa adaamaa simintoo agartee mi saniin gixxim godhi cufi gurra nama asiillaa. Walla. Qoy ati ati amma nama si erge moo? No, nam animo. Mustafa si erge? Astaghfirullah alazim. An namni nan erge. Roozaa waan isin baatu laal isin jedhanii miidhe. Wayyaa Rabbi. Roozaa teenya anammaa takkaa sitti bira dhufee hin beeka. Hin beektu. Na dhuftee ijoolleetti jalaa. Sin shakkullee garuu nama akkasii sanii illee miti nama minaamin simbiroo sanii miti ati ni beeka. Laa hin beektu si beeka si beeka. Wallaahi laazim kama dhugaa kama qaldi atama qaldi irra yoo jiraatte kama dhugaatu iyyuu si ijoollee tanteen alatti dubartii walittuu wanni hin jirre maashaallah tabaarakallaa. Hin arkine. Ifin abdii qaba garuu amma Ka dhagahee illee akka ati nama jalallee hin deemne ni beekaallee maashaallah malee rabbi akkanuma si haa jiraachisu ammoo toora dhugaa dubbachuuf jadiidi hiyyaa akka obboleessa hiyyaatti akka nama tokkotti. Obboleessa naan jijjiire wallaahi. Obboleessa naan jijjiire amma khalaas bara amma Jechuun si sodaa waan jajjabeessa. jaamu fixadheetiin dhufe laa. Caqasika. Sodaa Anillee waan jechuun jaamu. anillee Limee kaanillee si jaaladha kaanillee si jaaladha jechuun akkana na ajjeesanii jidduu ati du'uuf haa Ati danda'a. sin jaaladhu man obboleessa keetaan hin jiin ka biraa anuun hin beeka kaan itti fixadhu. Jechuun Jaarraan hin jana jana jarri sadii afurfaa qaba amma. Yoo dhugaa dubbannu Muktaaris sadi qaba. Lama qaba. Lama qaba. Dhiistee bari ala heerumuu jirti. Mustafaanis tus maal rakkoo qabta biraa fudhe inni Muktaar ni qabata hedduu lafaa qaba. Amma inni sillee lafaa qaba mire naa dhiisi Muktaar yoon jeen naa dhiisi. Mustafa Muktaar akkanuma na jana jana malee Muktaar inni naa heerumuwan. dhiisi yoon jeen Muktaar waa hedduu walii goon. Rakkoo qaba Muktaar ni Ka nama. Muktaarii miti anillee ka rakkoo qabu ka Mustafaati malee. Mustafaanis bareedduu takka takka sabboontuu fakkaatu takka. Argate argee ree argee jira san jala Ani deemuu waa jira. takka hin qabu ilmaan kiyya maleedha. Koo kana hojii. Ambar sirriidha jaarsa santi tallee ta'e ilmaan kan killee kan ilmaan kan kiyyaatti guddisuu ni danda'a. Garuu ammoo tuyyuu bakka akkasillee naan hin jaanii maqaan isillee naan Amma tolu carraa kana. akkan akkas naan jaanii dhiifama wallaahi jadid Namni jadid wallaahi dhiifama namni guddaa waan takka ishee. siin hin jiru namni. Ara dhiifama Kunoo guddaa mi'a jadid. namuma jadiiditti. Jadiid kana Osoo sitti diditu. heerume osoo sitti heerume namni ulul jedhaayyuu. Kanaan Das siin jedhaayyuu. jee bara, kanaafuu Garuu haa ammoo duba. wanni goona bakka caqasi kaa. Tokkoffaa irratti waan namni namni jiruun isa kara kana tokkoffaa irratti yoo gurbaan kun narraa dhaabbate jala muree narraa dhaabbate Mustafaan jechuun Bakka sanichi booda itti ilaalla. Mustafaa moo? Mustafaas bara nama ittiin hima dhuga dhugaan itti hima. Misaan dadhabe ol bahee roozaayyuu qaraayyuu hin jaallanne maalii jedha akkas ta'a isiillee dhiisuu deema maaliillee dhiisuu deema jedhee homaa qaaqa beekte. Kanaafuu yoo inni narraa ka dhaabbatu taate rakkoon hin jiru carra jiraa biraa itti fidu garuu ammoo osoo inni na wajjin jiru natti illee hin tolu siin jaa dhugaa rabbii ishee dhiifama kottu sani kaa. Kottu sani dhugaa. Wallah qalladda wallahi. Rabbi jedhi jedhiit maal dalaga. Khalaas karaarra wal keenya baramma. Amma ati na nyaanaa jette wallahi mucaa waa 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 wayii na xuuxe sila. Jechuun ni jira miti hiree. Alhamdulillah wayi rabbiin naman darbu bar. Kanaaf akkasiiti. Niji. Sila qoo eshi bakka kottu sani kaa. Laan seenuuti. Dhugaa rabbii Eenyu kottu. eenyu si bira jira mana? Namni tokko hin jiru. Dhugaa. Wallahi. Kophaa kee moo? Jechuun Bakka kophaa kee si bira ol hin seenu. Warra gibbii malee namni biraa hin jiru. Warri gibbii namni ni jiraa miti? Namni ni jira. Yoo namni jiraate ni seena rakkoon qabu. Yoo namni hin jiraanne immoo hin seenu. Ifina mana waan hin ta'eef. Jechuun an amma adabumaaf siin jedhe malee hin ta'u jedhi kaa. Ammuma achi seenta bakka kanuma na gaafachuu fedhu gaa. Akkanuma. Eshi bakka eshi galatama eshi. Bakka eshi kaayyee. Raayyaa nagee naa ta'e. Eshi ayyee. Wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Kan gammadu yaa daawwattoota kiyya. Akkasii inshaallah gammachuudhaan walitti deebina. Viidiyoo kana immoo akka waraabu jiru sitti hin himne garuu fuudheetumaan isin kenne YouTube asirratti haa gallakkiftu san booda isin gallakkifte walitti deebinaa jechuudha. Chumaanuu waliin jaarsa ta'anii akkumaan jeegaa namni dhuguma gizeenii fi viidiyoo yeroo dheeraa wajjin dareene wal sossodaanna gizee hunda garuu arraan tana sodaa kiyya firra keessa baaseetiin dhufee jira. Muktaar Mustafaa dhiifama naa ta'a. Viidiyoo kana yoo isin gallakkifte fa'a maasha Allah yoo isin gallakkisuu baatte immoo nin karaa akka isin gallakkiftu akkasi eega isin gallakkifte booda waan bareedaadhaan walitti dhufnaa jechuudha. Akkasi nageenyaaf jiraadhaa. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya I love you hedduu isin jaalladha. Warri immoo badii daleeydan naan jettan yoo jiraattan takkaa badii dalageen beeku inshaallah. I love you.